सलाम वालेकुम। सगले वालफूरी बड़ो जैसे سجله والكازي صلاة ثانية حتى سورة طار ها مجد يرو صلاة ثانية ثانية أتايا سورة مالا ثانية سورة صلاة مثلا بعدين في حال باي كأتن أتايات ماي إرتخا دعائم قرأتهم لال اتحياتو ني قراتا صلوات رسول رب بوفتا لما متي صدف فارتي وافر الرام قنفتا اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال ايغا تناس جتة بودا ايغا سي دعائي فيت خلت دعائي فيت قرتي فلتة دعائي قرت ايغا دعائي تنفت بودا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله achi booda zikrii godhu du'aa hin kadhattu hin jirtu si galee ma naaf gala yaani quba yeroo shaadaa gadi baafataniiti yeroo attaayatu taan quba sana yeroo sana yaani hunduma isaayyoo akkuma duraatti kaadhetanim akkuma sanatti ni tafaayi kana du'aayi kana godhuu danda'a laal attaayatuuf gizee teeysu dura harka baa harka akkasittichi baaftee attaayatu ka'ee galta harka baaftee harkachi baafte sigalemi akkasitti harkachi baafte attaayyaatu qoraate salawaat rasuula rabbuufte salawaat rabbi asalaamu aleykum waafran irraa magaanfatte du'aayitee goote fixxe assalaamu aleykum warahmatullah assalaamu aleykum warahmatullah qubni kasuma jira akkasitti fixxaa jechuu quba akkasitti gaddeebisuun hin jiru akkasitti chi qabde eega gartee ashaadu allaa ilaaha illallah wa ashaadu anna muhammadan abduu wa rasuulu eega jette booda gad hin deebistu wari gariin achirratti garte ashaadu allaa illaa irratti ol kaasa akkama taa'eef irraa achirratti akkanatti ol kaasa dogongora waa kuni qawli garte imaam noowiin je laa hadiisni durarraa akkasuma qabee garte rasuulli salawaatu rabbi asalaamu aleyh eegalli irraa ilaa xumuratti akkasi qaba walii gallee ma akkas dabaladhu dabaladhu bareechaani jechuun kana duratti ani jirre mana yeroon ture maal jette kunis sagadi naan jedhu anis maal maal jette yeroo mana ture maal jette waan jettu ndage manna gaama shabakaan kee hin kukkuta aye me dubbadhu sagale ol fuudhi sagalicha ol kaasiiti atillee dubbadhu ka atillee waan nyaanne moosoo mana qabde yeroo musalaatiin aan jehu yeroon mana turetti ergeesi amma kan hin jiru baareeni jirta aye kana duratti yeroo mana turetti maatiinis salaatinaan jedhu guyyuumaituma tokkoan ijoolleedha salaatinaan jechuudhaan alatti dirqamaanina yaadachisee alachisee nami salaatinaan jedhu jiru waggaa 16 kanin adhufe amma kana keessatti ramadaana keessa nam sooma soomata yeroo miraraa hojjirretti fi durmaanittitti sooma kana keessatti salaata kana salaataan turre sagadati alhamdulillah keeke erguma na dhufee irraa dhaga'u qabee qajeelaan hunduma iyyuu salaatu kamiidha kana duratti amma kan ittiin beekun jiru maa qurbaanatti galaa dhagama lamti dhagaamatti hin jiru maata kusnami qara hin jiru wallahi erga dhufe salaata iyyuu akkaataa isaatti bare kana kanaafi maal gochuun qaba maal goonaan narraa baase dhani sin gaafachuu barbaadeessa ammoo waan jechuu jirtu bahareen illee wayita dhufu ani gaafas ama 16 biyyatti illee namni salaati naan jehu hin jiraachuun turre maatiin keenya illee gartee diin irraa fagoodha kan hin duratti salaatiin sanaan ammaan salaataas baree diin kana baree
kaachi duraa maaltu narra jiraa akkasi gaafinte akkasuma fakkaata akkas jeeta maashaallah duraan dursee rabbii subhaana wataaala waan wallaalummaan maatiin kee guyya tokkoillee gartee salaat siin hin jenne ati muslima ta'uuf beeyta salaanni kun sirra waajiba ta'uus hin beeytu salaatis siin hin jenne waa'ee salaataatis hin beeytu eega gartee bahareeni dhufte kana si umrii amata 16 salaataas barattee diin kana barattee kayrii dalagu eegalte sa akkasiimi tanaafu taachi duraa rabbiin subhaana wataaala siin hin gaafatu inshaallah afa allah amma salaf ta dabarte dabarte tanaafu ati ammaan tana salaata keeti jabaadhu diin keeti jabaadhu ibaadaa keeti jabaadhu inshaallah akkas janna inshaallah taamma duraa walumaanu rabbii dilii tanyanu araaramu akkas Na dhagay shiyaadha warri biraati jirtu kun salaatan fedhan mee odandeewanni kontoraata hin fixanne ati isaan biraa ji'a sadii booda irraa bahi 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 achi maaliif shi'aan tun aqiidaallee si balleessitii ufti aqiidaa teetti irratti rakkoo sirra fidanii tanaafuu ji'a sadii hangizee fixxe bahi biraa bahi biraa bahi ayaa rabbis yaa gargaaru wallahi nama dhageema dhuga maadarii tee gaafattee anuu kaan salaatu hin beeku siin jette mee ati amma duuba kamiree gizee dubbiftan itti himtanii ree itti himtanii eenyuunitti maazariin baana maadarii gaamaanii kan keenya jimmaadha jimma keessaanii bakkanii turkiin illee sirriitti hojjannaa waliin haasaanii jedhan miti sheeka irratti isaanii amma kanatti haasaanii jechuun yaani bira amma waan beekutti mootu bira ga'u lama gaafata malee utaan akka fakkaatu yeroo laalu inshaallah abshir bira dheeyitee inshaallah hin barsiifta biinnillaa ati jabaadhuuti baradhu ati hatummaan jabaadhu ishaati baradhu jabaadhu inshaallah akkana keessa jirra abar umaatii miti ayyee inshaallah abbisi alaafisu inshaallah soma sheeka kairii guddaa qaba jedhamee yaani idin inshaallah maaf sanyoo raanti guyyaa isniinaa soomante boru aladaami ka guyyaa isniinaati arafaa ka sawaabaa amata dabreetii fi kaamata dhufuu rabbi subhaana wataala dilii sii dhiisa dilii amata dabreetii fi amata dhufuu jechuu guyyaa isniinaa sanyoo akkasi beetaami moo maali beeta mandee guyyaa isniinaa jechuu guyyaa isniinaa.
guyyaa isniina beeytaniimi yoomul isneyn guyyaa gartee wuquuful arafaa jechu sigaleef dilii amata dabreetiif itaa amata dhufuu rabbii gartee kanuu dhiisu akka ummata kiyyaaf dhiisuun kajeelaa jee rasuul alayhi salaamii tanaafuu guyyaa san guyyaa jabaadha dhiisuun qabnu waliigalee ayyee inshaallah galatoomi galatoomi jabaadhu inshaallah amin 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 abshir abshir ayyee ayyee. Wanni immoo obboleeyyiin teenyee jirtu tun bikkayyuu jirti. Waan bikkayyuu jiru haala hedduu nama naasisu haala hedduu nama gaddisiisu yaa jira keenya. Asalaamu alaykum. Osoo namayyuu ayyoo isaanii faatiyaa qara ijaaniin dubbii namtu ayyee maal jette dhiyaadhu. Uffata yoo jaartii ofii namarraa ba'ee bakka deemu wallaalame akka shari'aatti akkamitti ilaalama jechuu kiyya. Jaarsii ifumaa ba'ee bakka inni deeme yoo wallaalame. Yaani karaa ijjuu karaa suurri kaa dhufu bishaan irratti dhabame garuu hin jiraatu hin jirtu hin beenne maatiin illee garuu kuma inni ijjuu itti fudhatanii jiranii animmoo hadha waggaa torba fayyaan taa'ee gad dhabee amma qabatti. Namni kun itti na ergina kan dhufan garuu waan akkanaa gaafadhee hin beeku duraan. Amata torba eega dhabame amma inni dhabame du'ee ni jira hin beekan maatiin akka inni du'ee beekan ati immoo amata torba teessee eeguu jirta. Amata torba gahee rafuu. Amata torba geessee jirti. Na yeedu boo. Yaani kalatti maatiin kiyyaalee yaani kanarra naan jedhanii kan kalatti hin jiru kan hin jirretti hundinuu hin beekaa ati jiru baafachuu kan keewwayya jedhanii maatiin illee akkasumas naan ta'anii. Maal jaani? Ani obboleessa saalee gaafa. Maatii maal naan jaayyatte? Maatiin kan koollee akkam bakka kanaan boodallee bultii baafadhu naaf jedhanii ani immoo yaani garaatti muradhu dadhabuus illee bakka eegale dadhabeera namni amanaadha yaani waan waadaa sana waliin seenne deemnees illee eegale beera kanuma keessanii rakka akka shari'aatti akkamitti ilaalama. Itu maatiin kun kennuu jedhanii hin danda'ama asa jedhan. Isaa wajji waada waliin seenne akkamittiin heerumaa akkas jechuu feete? Okay, yaani walitti deebina inshaallah yoo lubbuun jiraannee fedhan waadaa waliin seenne yaani. Nikaa wal biraa baanee amma nikaasi godhatee jira gaafas? Nikaana godhatee jira nikaa maatii dhuma keenyatti nuu kan godhanii yaani. Nikaasi godhan aruuza wajjin seentan? Aruuza wajjin seenne baatii afur wajjin seenne baatii afur waliin seenne yaani achumaan deemne inni. Waadni waliin seentan maalire? Yaani bakka ani illee deemee dalagadheeta yookiin karaa mijateen hin dhufaa yookiin hin dhufaa kuma namaa kana bakka mijoomeetummaa walitti deebiin akka dhanuma yaani deeme malee waa yaani waadaa sirannee walii fakkachuus hin ta'etu hin ta'in hin ganu bakka isa jedhanu yaani hin ganu ani illee hin ganu isa jedhanu. Hin ganu takka dubee taate wanni jiru yoo gartee amma warri isaanii du'ee fi jiraatees hin beekan bikka kana bu'ee hin beekan du'iinsa isaa namni beeku hin jiru akkasiimi. Namni beeku hin jiru waayee hundi kun bakka hin jirutti beekamalee achi achi hin ta'in. Ati amma heeruma yoo feete qaadii dheeyteeti qaaditti himattee adiin faksiis irraa godhee akkasii heerumuu dandeessa. Wanni teessuuf hin jirtu. Qaaditti immoo maatiin kiyya aasaan jennaan sheekotni biyyaa ulamoonni biyyaa na qaadii biraa rattuu jedhanii maatiin kan koo baranuma gadatti aasaan. Ulamaayin biyyaa dhaap ulamaayin biyyaa. Qaadii biraa haadha ituu jaan akkasiimi? Qaadii bira yoo rattesi ni kaanisi irra hin jiru jedhani ulamoonni biyyaa yaani ulamoonni hundi jimmaa keenyaa bakka shari'aadhaan irra hin jiru isiin hin kaayyanne isa tuqiise ba'ee akka shari'aatti heerumuu hin dandeessi. Qaadii bira yoo ratte immoo isii gaafatanii isiin immoo as waan hin jirree jedhan hambiyyaa waan hin jirreedhaaf shari'aan biyyaa isii gaafatanii. Garuu immoo akka shari'aatiin irra hin jiraatu heerumuu hin dandeessi
jedhanii maatiin keenya kennuudha jedhanii jedhanii. Yoo du'e yoo du'uun beekame dhugaa hute si galee wanni takka hin jiru atu guyyaa isa du'ee isaa dhageessarraa asee baadhattee achi booda heerumta. Du'uusaan beeynu manuti si galee du'uusaan beeynu dhabame malee du'u haqiiqatti gartee warri nuun beekutti hin jiru. Kanaafuu maali malli jechuun. Achuma deebi sheekonni ulamaa hin ganda keessanii waan siin jettu godi inshaallah. Ulamoonni biyyaa akka yaa'anii heerumuu hin dandeessu jedhan hin danda'amu jechuudha. Sheekotiin biyyaa yaa'anii heerumuu hin dandeessi jedhanii abbootii koo kachana yaa'anii. Mee telefoona kiyyanii qabdaami ki gootu? Bakka anaa dawwalee isuma kanaa miti isa kanaa miti isa biraa sii kanna. Isa biraa sii kanna WhatsApp nambara kiyya ka duraa hin qabdaa ka immoo ka dur. Isa 27. Isa 11 29 56. Ijoollee irraa fudhadhu WhatsApp irratti achirratti na dubbisi inshaallah. Laalee anilleen waan jiru siima masalicha kana barbaade inshaallah. Walii galee? Ayyee inshaallah galatoom akkas goona inshaallah. Inshaallah kabaju. Ayyee.